Makiinaan jara lamaan fuutee deemte sunniin makiinaa hatamte. Ka makiinaan jala hatamellee beeksisee ture. Akkana jala hatame jedhee jaarsi yeroo kanaa warra isiititti bilbile, akkanatti mucattii teessanaa, akkanatti namoonni wahii dhufanii makiinaa nu dhaabanii, akkana na tumanii, akkana akkana jedhee waa hunda itti hime. Warri isii akka malee rifatan. Yeroo kana bilbilli wahii poolisootatti bilbilamee, akkana makiinaa wahii ta dhaabattu agarree, nama wahiitu keessa jira, waan gaggabe fakkaataa jira. Poolisoonni wayituma san fiigaa dhufan. Wayita dhufanii makiinaa balbala banan, eenyuun argan? Jaarsa jaartii ishee achi keessatti argan, laakiin hin gaggabne, ta duute argan. Wanni poolisoota ammoo tension godhe, mucattiin tun homaa hin taane, yani wanni godheedamtee wanni isiin tuumte tokko hin jiru, bas xiyyiitiidhaan mataa isii dhahanii ajjeesan. Maali wanni akkana godhan? Xayyib, hattan qubee isiiyyuu ka 30,000 kanayyuu hin hanne, maali gocha akkanaa jedhanii yani dubbii shakkan. Yeroo kana zoolatti deebi'anii kokkee qaban, zoolaan hin waakkate. Dubbiin tun biyyoota hedduu keessa facaate, yani Suwiid, Hindii fi Dawub Afrikaa baay'ee cinqaman dubbii tana furmaata gochuuf. Yeroo kana poolisoonni salphannee, turistiin biyya keenyaa hin dhufu, kanaafuu dubbii tana seeraan yani xumura kennuufii qabna jedhan. Yeroo kana zoolatti deebi'anii zoolaa qaban. Laakiin zoolaan abakati waakkate, ani wanni beeku tokko hin jiru jedheetumaan waakkate. Zoolaa ammoo qabanii hidhanii jiran. Poolisoonni odeeffannoo guuraa jiran zoolaa irraa. Osoma akkana jiranii makiinaa san keessa faatuuraa maqaa mucaa kanaatiin argan. Maanjinii jedhama mucaan kun. Mucaan kun asiin dura namoota hedduu ajjeesee hidhamee mana hidhaatii bahe. Yeroo kana deemanii mucaa kana qabanii fidan. Wayita qabanii fidan alaaxuul amane. Abboo, ani kophaa kiyyaa miti, Zo'amaa mucaa jedhamu kana wajjin mucattii san eefuunee ajjeefnee jirra jedhee dubbate. Yeroo kana bakka duniyaadhaaf jedhan, laakiin homaa duniyaan hin hatamne. Asitti poolisoonni tukratii ka'an. Laakiin wanni nama arsu, jidduu tanatti jaarsi isii osoo wakabaan kun hundinuu jiru gatee, ani dubbii tana hundaa gatee eessa deeme? Gara biyya isaatitti deebi'e. Yeroo kana poolisoonni hagaaftee zo'aamaa kanarratti caanni godhanii qabnaan, abboo, nama biraatuun ajaje, kan ajaje Maallooppoo namicha jedhamu wahiiti, hoteela keessa dalagaa, isatu na ajajee, ani gocha kana goone birriif jenne. Yeroo kana Maallooboon eenyuun hime? Zoolootu kana hundaa plan kaahee jedhee dubbate. Kanuma hundi, yani dubbii tana hundaa kan nutti kenne zooloodha jedha. Yeroo kana afranuu hin hidhamanii, warri isii ka'anii biyya sanii dhaqanii mucattii reeffa isii fudhachuudhaaf jechuu gara Dabuba Afrikaa deeman. Wanni nama aarsu, jaarsi hin galee, warri ammoo hin dhufan. Yeroo kana obboleettiin akkana jettee dubbatte: aslan inni na fuudhuu barbaada malee yaani fedhii kiyya waan qabu natti hin fakkaatu jettee na himtee jirti sisteriin jettee dubbatte. Jaarsi isii gara biyya isaatiitti hin galee, akkuma galetti ammoo osoo wakabaan kun hundinuu jiru party nu godhe. Jezbaan kun ammallee uf salphisaa jira jechuudha. Almuhim, jarattiin afran tunniin hin qabamtee. San booda Zowaamiin maal jedhee? Zooloodha kan ukkanne jedhe miti. Zooloon yeroo kana dubbii ajaa'ibaa wahii dubbate: dubbii kana hundaa plan kaahee jaarsa isiiti. Wayita awwala isaan fuudhee hoteela fidu, jaarsi isii makiinaa keessa daqiiqaa 15 na waliin taa'ee jaartii tiyya naa ajjeesi jedhee, maaliif jennaan, wanni si gahee hin jiru, jaartii tiyya qofa naa ajjeesi, birrii sii kennaa naan jedhe, ana ammoo ajjeesuu hin danda'u, laakiin namatti si qajeelchuu hin danda'a jedhee namticha hoteela keessa dalagu san Maallooboo sanitti qajeelchee, ani anaaf $3,000 naa kennee jira, dubbiin Maallooboo bira jirtii jedhe. Maallooboon ammoo eenyuun fidaree? Gadaayilee lamaan sanniinii birrii kennee fide. Dubbiin akkanatti walii hidhamti jechuudha. Yaani dubbii kana hundaa kataxe jaarsa isiiti. Jaarsi isii waan isii jaalatu fakkaata malee jaarsi isii isii ajjeesuu barbaada. Laakiin maaliif akka ajjeesuu barbaadu itti dhufna. Almuhim, yoona amanuu diddan, akkanatti birrii naa kenneyyuu dhaqaatii bakka, yaani bakki ta'e inni birrii baaseyyuu bakka akkana akkana akkanaa jedhee dubbii hedduu dubbate. Wayita hoteelaa bahee fuudhee bakka akkana. Yeroo kana warri isii wayita dubbii kana dhagahan, erga mucattii fuudhanii deeman lamuu Dawub Afrikatti deebanii, dubbii tana seeraan galmaan gennu malee hin dhiisnu, jaarsi isii nuu hidhamuu qabaa jedhan jechuudha. Laakiin warri isii maal jedhan? Laa, mucaan kennamaa ajjeesa, mucaan kenna osoo yoo barbaade gadhiisa malee maaliif ajjeesa mucattii teessanii jedhanii dubbata warri mucaa jechuu. Mucaan kennuu barbaade mucattii teessan gadhiisuu danda'a malee maaliif ajjeesa? Yani maraatu miti, fayyaa qabaa jedhan. Laakiin warri mucaa kanatu sababa wahiitiif isii ajjeese jedhanii dubbii tana yani haga haftee jabeessan. Warri mucaa maal jedhan? Jarattiin afran tunniin hidhaa akka itti xiqqaatuuf jecha mucaa kenna sababatanii jedhanii dubbatan. Xayyib.